Jiraattonni godina Shawaalixaa Aanolee Godichaa fi magaalaa Amboo hiriira ba'uun injifannoo bitootessa 24 galmaa'ee fi deeggarsa mootummaa isaaniif qaban ibsanii jiru. Hiriira deeggarsaa kanarratti itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii dabalatee aangaa'onni olaanoo biroonis argamanii jiru. Jiraattonni hiriiricharratti argaman birmadummaa biyyaa eeguu fi aarsaa kamuu kaffaluu fi qophii ta'uudha kan kaasanii. Carraaqqiisaa lubbuutti kaffalaa dhiigatti dhangalaasaa guyyaa itti kabaja isaa itti argatee fi olaantummaa isaa itti argate abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffate waan ta'eef kabajan kun guyyaa kana gammachuu addaatiin dabarsaa jira. Otoo isaa dhugooto qilleensa isaa keessa jiraatu tuffatee biyya isaa irratti abbaa lammaffaa taasisee waggaa 150 ol dhiitee guyyaa itti injifannoo kana galmeessinee biyya qe'ee keenya taasifanne. Kana malees deeggarsa barbaachisuun mootummaa jijjiiramaa biraa kan dhaabbatan ta'uudhaan kan hiranii. Oromoon aadaas qaba, safuus qaba, wal dhageessisee rakkoo jiru mariin furatee kan keessaa fi alaan nutti gamu bitamtuuta immoo maqaa Oromootiin bitamtee injifannoo arganne kana nurkatti danquudhaaf kan deemu nuti jala dhaabbannee dhiigaan kan dhufe kana dhiigaan tiffannee injifannoo keenya itti fufsiifna. Nuti uummanni Oromoo harka wal qabannee biyya abbaa keenya keessa sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiran waliin ta'uudhaan biyya abbaa keenya keessatti dinagdee fi misooman jabaannee harka wal qabannee biyya keenya utumee mootummaa duukaa buunee jijjiirama biyya abbaa keenyaa fiduudhaaf harka tokkummaan dhaabannee biyya abbaa keenyaa keessa dhaabannu kanaaf wal qabannee. Waggoottan darban paartiin badhaadhinaa qormaata hedduu carraatti jijjiiruun milkaa'inota gurguddoo galmeesseeraa kan jedhan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Haacaaluu Gammachuuti. Tokkummaan dhaabbannee mul'ata diinotaatti gufuu taaneerraa jedhan. Dhiibbaan keessaa dhiibbaan alaa baay'atullee dandamannee tokkummaadhaan jaarramnee dhaabbannee akeeka diinaa hubannee biyya kana diigumsarraa baraarree har'arraan ga'uu paartiin danda'e paartii badhaadhinaa mootummaa ida'amuuti. Bulchaan godina Shawaalixaa obbo Didhaa Guddataa gama isaaniitiin waadaa Oromoon biyyaaf gale guyyaa hojiitti hiikame bitootessa 24 kanaaf yaadannaa jedhan. Siyaasa ammayyaa ijaaruu fi dhibdee ture furuu fi guyyaan milkaa'inni Itoophiyaa itti mul'ateedha kaasu. Gootichi muummee ministeeraa keenya waadaa uummata Itoophiyaa guutuudhaaf galanii mootummaa masaraa mootummaa seenan inni kun Oromoo biratti seenaa addaati. Waadaa guyyaa isaa seenan hoggansi Oromoo xiqqii guddaadhaan rakkoo hawaasa dinagdee biyya Itoophiyaa rakkoo siyaasaa biyya Itoophiyaa aadaa siyaasa duubatti hafaa keessaa boqonnaa haaratti ceesisee siyaasa yaadamaa fi ammayyummaadhaan Itoophiyaa fuulduratti tarkaanfachiisuudhaaf waadaa seename qabatamaan hojiitti hiikamaa jirudha. Hiriira deeggarsaa kanarratti argamuun haasaa kan taasisan itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdiin Oromoon kan qabsaa'ee fi mirga walooma biyyattii qixa tokkoon hojiirra oolchuufi jedhan. Injifannoon bitootessa 24 argames kanaafis ragaadhaa kaasu. Gaafiin abbaa biyyummaa guutuutti kan itti mirkanaa'edha. Oromoon gaafii kana kakaasuuf Oromoon kanaaf kan qabsaa'eef laga gamacee kabraa saamuufi miti. Ittiin kabraa hacuucuufi miti. Gabrummaa fi harkoota biraa kabiraatti fe'uufi miti. Oromoon walqixxummaa fi Oromoon ollummaa fi Oromoon walii wajjiin jiraachuuf Oromoon bilisummaa fi kakabsa'e. Bitootessa 24 gaafii hawaasni Oromoo Finfinnee irraa qabuu fi deebii kan kennedha kan jedhan obbo Awwaluun magaalli Finfinnee qe'ee noora Oromoo fi teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati jedhu. Gaafiin hawaasa Oromoo biroo hin deebines duraa fi duubaan seeraa fi heera mootummaa bu'uura taasifachuun deebii kan argatu ta'us obbo Awwaluun kaasaniiru. Guyyaa gaafii uummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu gaafii lama qabatamaan itti deebiseera. Waa'ee Finfinnee irratti gaafiileen garaagaraa fakkaan. Finfinnee jechuun giddugala qe'ee Oromooti. Teessoo mootummaa naannoo Oromiyaati. Kanaaf gaafiin uummata Oromoo yeroo itti takka lama jedhanii kun kan deebi'an kun immoo heeraaf seera mootummaa irra dhaabbannee deebisuuf marii biyyoolessaa keessatti ajandaan barbaachisu dhiyeeffannee deebii isaa kan eeggachaa jirrudha. Hawaasni Oromoo carraan aangoo ittiin dhumne kan jedhan obbo Awwaluun injifannoon bitootessa 24 argame qabsoo hawaasni keenya waggaa 150 ol gaggeessin gonfanneedha jedhan. Kanatu hawaasa keenya dirreetti baasee dubbatu. Jaallan keenya qaqqaalii waggaa 150 miiliyoonotaan itti buqqaane kumaatamaan itti hidhamne kumaatamaan itti ajjeefamne kumaatamaan itti biyyaa baane kumaatamaan achi buutee itti dhabne biliyoonaan itti saamamne aarsaa guddaa kaffallee
guyyaa itti mirkaneeffanneedha. Guyyaan kun guyyaa injifannoo uummata Oromooti. Uummanni Oromoo Itoophiyaa irraa oolmaa guddaa qabaa kan jedhan obbo Awwaluun kanaaf immoo agarsiistuun hawaasa godina Shawaa Lixaa fi magaalaa Ambootii jedhu. Kana malees guyyaa haalooranni nageenya Dr. Abiyyi Ahmad aangootti dhufuun jijjiiramni sadarkaa hedduun itti galmaa'edha kaasan. Guyyaa uummanni Oromoo aarsaa guddaa kanfaluun galataa fi oolmaa guddaa biyya kanaaf itti ooledha. Keessattuu uummanni Amboo geggeessitoonni Amboo baga gammaddan baga gammanne.